Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Manni argitan kun Shaashmannee ganda duwwaa 1 masgiida Kulafaa Raashideen biratti argama. Kaaree 272 irratti mana argamudha. Mana haala adda ta'een ijaaramee jirudha. Waan baay'ee nama gammachiisudha. Maashaallah tabaarakallah. Kinoo akkanatti bareeda. Daandii 2 qaba. Umaroo! Daandii 2 qaba. Kinoo isinillee akkana. Kaalidoo! Maashaallah ila kun akkanatti mana bareeduudha. Yaa'u balbala kana qalamii isin haaromsuu qofatu hafa. Safarri safara addaati karaa 30 yookaan ispaaltii kofal hadaabbaa maal maal geessuu irratti dhiyoodha. Kun masgiida kun akkuma argitan kun madarasaadha. Gara maraanuyyuu waan hundaanuyyuu ulaagaa hunda guuttateedha. Mooraanis kunoo keessi akkana jirra jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Ila kunoo kun fuudhee hin jiru. Asuma ijarra buusaa isiniin jedha. Manni kun olaala istaandaardii isaa eeggatee haala hundaan bolokkeettiidhaan muluu adaamaadha. Ka bifa adda ta'eedhaan kan dhumateedha jechuudha. As biratti illee ila kunoo warqii bareedinni isaa waan adda ta'eedhaan akka argitan kanarratti mana argamuudha. Kutaalee baay'ee isa qabuudha. Maashaallah tabaarakallah. Wallaahi daaspoora badi keessa. Akkana jira. Kun kutaadha. Kun asiin saalooniidha. Saaloonii keessaan kutaa addaatitu jira. As keessaanis kutaa ciisaatitu jira. Shaaworiitu illee jira. Kun asiin kuchiinaa yookaan mana aaraati isa jedhamudha. Maashaallah tabaarakallah. Garii salaamu alaikum. Jirtanii keessi isaallee bifa adda ta'een kan bareedudha. Ifaa ibsamee ijoollee. Ila kun akkana bareeda. Maashaallah tabaarakallah. Saaloonii isaatu guddaadha. Akka ajaa'ibaatitti isa bareedudha. Kun achiin kutaadha. Viidiyoon akkanatti hin dheerannee fi asiin shaaworiidha. Kutaa 2, 3, 4 as keessa 4 garana kun mana fincaaniiti. Gaadaaf saaloonii kun 5, 6 asiinillee kan biraatitu jira. 7 badhaane nama mul'isee wannu. Akkana jira jechuudha. Kun mana fincaanii ka alaati ka keessaallee walitti jira. Gatiin isaa 6,300,000. Namni rabbi isinii laaffisee hin bitattani. Qe'een qe'ee addaati. Qe'ee nama islaamaati. Wabarakaatu jettanii itti seenu yoo kun salaam aleeku jedhe.